Haaleluyyaa! Kunoo ergaan dhufe ol samii waaqarraa, kiisii keessan seenaa qarshii jiru baasaa, isiniin kadhadha waan qabdan garbaasaa, kennaa eebbifamaa aarsaan kaffaliinaa, abaarsa mana fi fuutaniin galiinaa, asiitii baatanii akka hin taane idaa, warri eebba feetan dafaa qarshii fidaa, qarshiin sin eebbisuu fedha waaqni maccaa, sinitti ajajeera eebba dachaa dachaa, warri 10,000 asirraan hiriiraa, warri 5,000 asirraan hiriiraa, warri 1,000 harka ofirra kaa, warri homaan qabne hin jechuun qarshii waaqa haqaaqu dalga. Garuu waaqni maccaa horra homaan qabne hiyyeessas ni arga. Akka mana bunaas tooraan hiriirsanii, charchii dhuunfaa banuuf sharaa diriirsanii, kun gaafa kamisaa, kun gaafa facaasaa, sun charchii hambisaa, sun charchii badhaasaa, bitaa mirgaa hunduu charchiidha yoo laalle, kan dhaqnee dhiisnuyyuu waliisaa wal laalle. Gurraachadha jedhu adii akka jirbii, sooressumaaf raaju isa abbaa dilbii, isa duraa malee konkolaataa biraa balbala kee irrattan kunoo argaa jira. Kaayyoon diinota kee harkaa ganameera, eebbi guddaa tokko sitti banameera. Ameen hin jettu.